Okay, fudhadhni amantaami. Oromoo ta'uu isaatti nan amana maalati amantaa fi alaabaa wal bira qabda? Goobas, wangeelli kun ka eenyuti? Macaafni kun. Cufatti. Nagaan jiraadhu bakka. Nagaa cufatti. Si hojii haasa'uu hin danda'u. Bakkee kanatti hin fudhanne ammallee ati alaabaa fi amantaa wal bira qabamaa. Fudhadhu waa siin jenne nuti agarsiisu malee. Amma afaan Oromoo dubbis ati Oromoodha moo Amaara? Ne Oromoodha. Oromoo kusitti haasaaras. Maa namni namatti haasaa'eef Oromoodha? Oromoo ta'a? Ani Oromoodha moo Amaara na beeyta? Ani ma Oromoodha. Ani Oromoodha. Amaariffaa isaa ugaratti dubbatan hin beeku. Ani Amaara yoo hin jedhamu iyyuu hin beeku. Bakki amma si garse wangeela irratti afaan keetiin dubbiste Yesuus ergamaadha kan jedhu dubbiste moo hin dubbisne? Dubbiseera. Bakka feetu amanii feetu gati. Maal si godhare? Kuni quraana moo wangeela waan si dubbise? Ay wangeeladha kun. Quraanni gahee isaa qaba, wangeelli gahee isaa qaba. Amanuu fi gatuunis mirga keeti. Wangeela kee irraa si argisiise. Wangeela keeti Yesuus ergamaadha jedha. Yesuus tu ani ergamaadha jedha. Abbaan na ergee jedha. Waaqayyo akkas tokkicha ilma isaa biyya lafaatitti ergee jedha. Waaqayyooti ergee. Waliigallee guutuu aappii yoo qabaatte si garsiifna jechuun waan jawwaala irraas kanumaa asirra jiru achirra jira. Waan hundi aappii achumaa gabbuufate. Namni kitaaba kana dhiisee jira amma. Waan hundi jawwaala keessa deebitee jira. Waraqaa piriintii godhuu fi baasuu namni dhiisee jira. Waan gartee telefoona elektiroonik meeshaa ammayyaa taateef jecha. So saniif Yesuus ergamaadha jettee maal Gaafiin qaba. Kunoo. Namni gaafa inni du'u fuula rabbitti rabbi maal jedhee gaafata? Hin gaafata ka. Eenyu waaqessuu turte maaf nan waaqessini maaliif ergamaa kiyya duukan bu'ini waaliif Musee duuba Abrahaam duuba Muhammad duuba Yesuus duukan bu'in siin jedha. Hin gaafatam. Maaf amantii biraa. Afaan maaliitiin gaafata? Maal jetta? Afaan maaliitiin gaafata? Wallahi ni akka qabrii akka islaamaatitti akkuma afaan arabaatiin nutti dubbate. Okay, afaan arabiffaatiin. Ana arabiffa yoon beeku ta'eoo? Isa rabbi si barsa ka. Maali amaariffaa oromiffaa numan baranne guyyaa keessaa waaqayyoo si barsiiseemi. Afaan Oromoo ni beektaa gaafa dhalatu. Kanama afaan Oromooti hojii dhalate. Gaafa gadaame isaa caqabaate. Caqabaate moo harmee caqabaate. Jechuun arabiffaa nama gaafataa jedhame yoon arabiffaan beeku yoon arabiffaan beeku ta'e jedheetanii dura san kun isin yaachisini dura Yesuusiin ergama ati amma hin fudhattu. Arabiffaa nama dubbatee jedhee hin fudhattu. Amma waan wangeelaatu wayi fudhattaa kun Yesuus ergamaadha jedha. Yesuus ergamaadha jedhime. Hin jettu. Wallahi hin jedhu Yesuus ergamaadha hin jedhu abadan. Hin jettu ka maa gaafattaree waan guyyaa qiyama maa gaafattaa horeeti waan wangeelan fudhan mormituu wangeelaati ati. Hin jedhu jetti sana wallahi. Okay, wasi gaafadha. Wanta itti dogoggorte tokkotu jira. Namni kamittiin amantaa fi alaabaa Oromoo fi akkasiin jenne alaabaa Oromoo fi amantaa wal bira qabdee. Akkasiin jenne waan jedhe waan kana yoon akkana ka alaabaan tun alaabaa biyya tamiiti yoo sin jedhan alaabaa tami ta'e eenyuti hatta? What? Maal? Alaabaan tun alaabaa eenyuti? Alaabaan tun alaabaa fannooti yoo sin jedhan ni fudhatta? Alaabaan kun alaabaa Oromootidha. Amantaan bakka isaatti alaabaan bakka isaatti alaabaa. Yaa goobasi waan singalee jira miskiina ta'e. Waan jedhe namni tokko dhufee alaabaan tun ta Oromootii miti ta fannooti yoo jedhe hin fudhatte hin dhugoomsita moo hin didda? Hin fudhadhu. Goobas. Namni tokko dhufee wangeelli kun sagalee waaqayyootii miti yoo sin jedhe hin fudhatta? Hin fudhadhu sagalee waaqayyootidha maaf hin fudhadha? Goobas waan as keessa jiru waan as keessa barreeffame itti amantamoo itti amantu? Ittan amana. Goobas waan inni amma si garsiise ejjeteetiin akkumaan alaabaa tana qolqabee si garsiise wangeela baasee asirraa jawwaala telefoona gurbaan baasnaan didde asirraa naa baasaa jettee asirraa baaseen see garsiise Yesuus ergamaadha jedhamoo ergamaa miti jedha?
isa dubbifamni tokko bakka tokkotti wanta biraa jechuun ni danda'a barreeffamni tokko isin garuu annaa dubbisan barreeffamni an dubbise kaniin ati si boqonna si dubbise san barreeffama dhugaati moo barreeffama dharaatiin si dubbise maal jetta bakki an dubbise san barreeffama dharaati moo waan hin jirre moo waan jiru waliin dubbisne waan jirudha macaafarraa dubbiste argee waan ni jiru Yesuus ergamaadha jedhamoo hin jedhu hin jedha itti amantamutti hin jedha itti amantamutti bakka itti jedhutti ni jedha waan jedhe san ni fudhattamu hin fudhattu amma wanti na dhibe tokko fakkeessitanii bira qabdanii as qabdanii achi qabdanii ni fudhatamoo ni fudhatu ijoollee baay'ee asirratti akkas gootu kwaan yeroo baay'ee sun fudhatamoo hin fudhattu jettu itti amantamoo ani quraana kana laallaa sigas quraanni kun osoo udaan nyaadhu naan jedhe naan nyaadha quraanni kiyya nutis illee wangeela keenya irratti akkuma kanadha okay wangeela keenya irratti lubbuu keenya bakka ijatee tanaatun argine moo atiitu afaan amaariffaa qofa dubbisa moo afaan oromoo dubbisuu hin dandeessu moo atiis dubbistee anis dubbisee Yesuus Kiristoos ergamaa jedhamoon jedhu argite moo hin arginaan jetta kanaaf mormitu wangeela hin fudhattu wangeela maal tiktok irraa goota waan hin fudhanne akkamitti si hojii maru tuni alaabaa osoon siin jechuu jiru alaabaa oromooti yoo siin jedhe alaabaa mililik jechuu akka nama akkas jedhuuti wangeelli kan kee Yesuus ergamaadha jedha hin jedhu jette hin jedhin minaa gabbaanyine achitti ati rabbii arabiffaan nama gaafataa jette deebistee immoo alaabaa fi wangeela quraana amantaa fi alaabaa wanti wal bira qabu hin jiru isin kijibaaf asirra teessu okay ama arabsa eegaltee firra ay miskina maariif darin dhiisani jedhana nama kana miskina waa takkan beeytu wallaaltu akkana mana gaa takka dhuftee kokkoflaa argisiisa goolitti galte hulii arrabootan duba gallakkisaa waan san ergamaadha jedhette hin fudhadhu jette namni waraabbattan gallakkisa hulii umrii isii maatiin isiitu hin dhiistu umrii isii argite boqon takkittiin tun keessaan baatu hulii iska maqaabir hanga gara shaadaa dhuftutti anumarra shaadaa qabattaati mataan kee tasirra na arrabsu turte tana chaalenjii na godhuu turte ta wangeela dubbistu ta quraanaallee waliin lallaqqatee dubbistu hundi isii dhuftee anumarratti qabatte tana dhiisi tana ta wangeela biraan qabne alaikum salaam wangeela biraan qabne aappii irraan qabne miskiin akkanuma biyyaa baateetuma deemtu maadaam na'am jetteetuma rafteetuma kaatu isii dhiisa akkasii alhamdulillah ramadaan الربا إنه بيستاذي. إن بيتو الرجاء وأنا إذا بيروح في الدوسان إلا إن بيتو دبستو لا ما الجونا قال. أستاذ مشاكرة سنيرو موارك إنجلوسني قال شافي مي نواني قرا نوا هارا روهيرو. أكيد دوكو تريرو مسلمة تريرو سويني بائس إنجالاتا si wajji haasa'uu barbaada jedhaa ture akkuma seeniin buusaniira ni mubaarak jedhan tokko. Nagaruu bar. Yoo isin haasoftan malee wanni mubaarak arabiffaa fi oromiffaan wal cinaa katabaa sana. Beeku anis salaata isinummaan haasa'aa bakka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أكم؟ أستاذ أبو معاذ أنديت ناتو سلام ناتو. الحمد لله رب العالمين. نجا والله. الحمد لله. رمضان سلام نو. وعليكم السلام حبيبي إندينا الحمد لله لنا نوبي. الحمد لله أهلا أستاذ أبو معاذ لله بيه ودهالو آمين أحبك الله الذي أحببتني فيه حبيبي ما كبره ما شاء الله كم وداتو أستاذك ما I am a converter from
I am converter from Christianity to Muslim. Welcome, brother. Almost 2 years. MashaAllah. Ulit amat bicara deh. Alhamdulillah. Allah. MashaAllah. Wow. Welcome, man. Welcome. Alhamdulillah. May Allah bless you. MashaAllah. Thank you. Jazakumullah khairan. You came from Orthodox or? Yeah, Orthodox. MashaAllah. Where do you live now? Dredwa. Oh, di Redawa. MashaAllah. Aralgeno. Yeah. I'll talk to you, inshallah. Let me follow you, okay? Bawust now, inshallah. Okay. I'll follow you, inshallah. Inshallah. ረሚ በጣም ተጠፋፍተናል። ያው ቅራአት ላይ ምናምን ላይ ነው ያለሁት። ለዛ ነው ጠንክሬ መጣ ነው። ለዛ ነው የተፋሁት ወንድሜ ረመዳን። እሺ ሀቢቢ በቃ በውስጥ እናወራለን። ተማሩ ኢንሻአላህ። መርሐባ ኡስታዝ በዱዓ ትርሱኝ ኢንሻአላህ። አብሽሩ ሁላችሁንም ለአላህ ብዬ ወዳችኋለሁ። በዱዓ እንዳትረሱኝ። አብሽር ኢንሻአላህ። አከሲ አገራቶም ከነሆኑ ጃለቱ ሰበው እንደኸይሳ ቀብና ደንቦ አልሐምዱሊላህ። ሜጀራ ani cufeen deema bakka salaata zurii deema bakka isini asawa ayya assalamu alaikum abu talha jiru kuna ramadan jira me olitti mama kan jette olitti shawa ergadu untini gasti si galcha ana galchu dide namni sini mijato jiraati galchaan inshallah